Hin amantaa? Hidhaan mana kee irra jiru hin cabu. Hin amantaa? Ee. Eh? Ee. Ilaa sitti himaa, karaa akaakayyuu keetti hafuura sirratti darbatamee jira. Karaa akaakayyuu keetiin. Addunyaan maalii keeti? Akaakayyuu kiyya. Akaakayyuun kee addunyaadha. Ee. Hafuurri kun har'a hin cabu. Ameen. Ameen na waliin. Ameen. Isti ameen balu isti. Hafuurri karaa akaakayyuu keetti sitti darbatame irra hin caba. Ameen. Taaddasaa nama jedhamu beektaa? Ee. Taaddasaan maalii keeti? Abbaa kiyya. Ishi silkii tokko sitti himaa. Eh? Silkii kee irra waan haaraan akka dhufu barbaaddaa? Ee. Eh? Ee. የሆነ ሰው ዛሬ har'a nama tokko irratti waan haaraatu argama. Ameen jedhuuti. Jalaa amamaaya. Ameen ነው ወይ? እሺ 0967300119 bilbila eenyuti? Kiyya. Bilbilli kee kana? Sitti maqaa maqaan keetii fi jireenya ati jiraatu tokko miti. Sirrii. Yaa? Maqaan kee Habtaamu, jireenya kana jiraataa jirtu. Har'a sittanima maqaa guddaa sirra kaanii jireenyi kee duwwaa kan ta'e. Maqaa baattee bittaa kan naannoftu. Har'a jijjiirameera. ያድናል በሉ እስቲ። ያድናል በሉ እስቲ። ተካታ ማህደርያስ kana booda sittan himaan, kana booda sittan himaa, amma maqaa keetiin, amma maqaa keetti ol deeffatu jechaan jiraama. ኢየሱስ ያድናል። አሜን ነው ወይ? Ilaa sittin hima, kana duwwaa mini, karaa maatii kee karaa hunduma isaanii abaarsi qabee jiru. Kanarraa kan ta'an hidhamanii jiru. Hafuurri qaallichaa qabu mana keessan irratti jijjiirtii hojjetamee jiru. Har'a Waaqayyo mana kee baasa. Sittan hima, hojjetee kan qosoof, hojjetee argachuu kan dadhabu, harka kee irra qarshiin kan taa'uun, harka keetti guddinaa irra rakkachaa jiru. Har'a dabalee kan keessa ameen jedhu abbaa.